Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyya ani jala galata rabbii muktaar hana baay'ee kana aarse dhugaa rabbii maala beektani obboleessisaa garaana nyaate maal jedhe beektani viidiyocha keessatti yoo sirriitti dhaggeeffattanii ta'e gadhumaatti caaltuun baay'ee garaana nyaatte inni akka fe'e ta'a bakka fe'e oolaa bakka fedhee nyaate dhugaa isheen garuu mucaa waliin rakkatti. Qabeenya caaltuu miti qabeenya kiyyayyuu itti dabalee kennuufitu na dhibee dararaa isheen keessa jirtu jennaan muktaar utaalee jaarsummaa bira aaree jaarsummaa taa'ee jiru jaarsolii gurguddoo akkatti isa kabajee jiru dhiisee qajeele araaramaa walitti araaramaa jedhan isaan. Muktaar qabeenyuma sana barbaacha malee akkam seeraan fa'aa ufeen qabsiisa jabar seeraan ufee qabsiisa jennaan obboleessi maal jedhe beektu bakka arga kas ta'e kootu seeraan nagaafuu jedhe jaarsotii ta'anii isin araarsinaa wanti araara darbe hin jiru jennaan utaalee ka'a jaarsolii bidaa dhugaa rabbii maal ta'e raqooy muktaar kuni muktaar maal jechuudha yoo akkamittiin hin danda'amu iyyuu malee wanta akkasii dhugaa rabbii sheem har'a muktaar sheemii bakka isaan qaanee dhugaa rabbii bakka isaa baay'ee kan qaane bakka viidiyocha keessatti waa baay'ee haasa'e obboleessi dhaggeeffattanii jirtani isinii galee inni garuu dantaa namaan qabu caammaa ofii hidhatee tottolfatee ka'ee biraa sokke hin aare kaa isaan si araarsina jennaan. Jaartii ishee takka waliin wadhii seeraa jedhe yoo araarame yoo caaltuu waliin yoo jiraate dhugaa rabbii indee muktaar namuma hagana hojjetudha muktaar dhugaa rabbiin ikkoo muktaar nama hagana jedhee guyyaa takka yaadeen beeku dhugaa rabbii baay'ee nama hiba namni qabeenyuma irratti hundaa'aa taanaan bakka indee maal jechuudha. Qabeenya irratti hundaa'ee amma kana akkamitti qabeenya koo ooffatti akka dhugumatti iyyuu dhugaa yoo dubbanne caaltuu muka nyaachifti mucittii mafaana jirtu iyyuu osoo dubbiimti baqa loluma haga barbaade soo ta'e iyyuu dhugaa rabbii osuma akka feete ishee akkamitti jaarsara utaalee kaashi nama isaami kan waammate jaarsummaa waammatee ka'ee gaafa haalli itti obboleessi hamaa maal dubbate amma dhugaa rabbii obboleessi hamaa maal dubbate. Kiyyayyuu dabalee osoo itti kenneefi nan aarsuu jedhe isa immoo keetuman kennituufiira jedha indee muktaar jedhama akkas dhugaa rabbiin jedhamaa wanti akkasii yeroo tokko jireenya nama keessatti nama mudata garuu jireenya tapha miti bara jireenya akka kubbaa taphattee hin galtu dhugaa rabbii. Muktaar akkoo amma akka tapha kubbaatti jira jireenya kana dhugaa rabbii qoosaa jira jireenyatti. Qooya akkas taanaan muktaar caaltuu barbaadan jiru jechuudha bar. Ani har'a naagalee yaadni muktaar amma har'a sirrimatti naagalee iyyuu. Na beektonni yeroo baay'ee muktaar kana hin qeequ. Beekaatuma isa. Garuu har'a yoo gadi mataa'ee viidiyoo isaa sirriitti dhaggeeffadhu yaada muktaar qabu gara yaada qabeenyaati. Qabeenyi maa fuudhame horii hundaa maa fudhatte muktaar akka yaada isaatti maal beektu qabeenya hirachuuf taa'e. Okay jaarsi walitti isin araarsa isiniin jedheemi teessanii yoo araaramtan jaarsuma isin jedhe sana ishii jettee waan jaarsi jedhe yoo fudhatte homaan rakkoo qaba. Hamma kana jaarsara utaaluun nama tuffachuun maaliif dhugaa rabbii seeraan si gaafa jedhaa inumaayyuu seeraan gaafataa gana. Itti himee basee obboleessillee dhugaa rabbii likkee itti hime deemii seeraan nagaafuu jedheen bakka durallee obboleessi caaltuutti aaree ture beektanii guyyaa takka obboleessi muktaar maal jedhee obboleessi kiyya horii sitti kennuu gaabbee jira aaree jira maaliifi sababii muktaar aareefi jedheen har'a garuu namni gara muktaar jiru namni takkallee garuma caaltuuti maaliifi namni hundiyyuu inuma walala addunyaa kanarra nama waliin lolle jira hima araaramu. Muktaar garuu xiyyeeffannoo isaa qabeenyatti miti akkam na jalaa sochoote ishummaan naadee bu'uu qabdii sila akka yaada isaaf muktaar harkuma qullaa waafuuf ture caaltuu wayi dhiiraa kana nama ajaa'ibdanii akkamisi warra dhiiraa kun dhugaa nuu yaaddanii qoyite akkuma ishee nuti koo haadha keessanii obboleettii keessanii haadha manaa keessanii bee nuu yaaddanii
isi garas ni nyaannu guyyaa ma tokko harka keenyarraa nyaattanii gudanii dhugaa rabbi ani yeroo takka takka hirummaa huni dee maa jechuudha itti yaadaa malee keessaafuu Muktaar garbadee jira dhugaa rabbi Muktaar xiyyeeffannoo isaa horii masana bakka horiitti maalumaaf oofamtee ammaan fudhannee ani akka Muktaar nama barataa wayii si abar dhugaa rabbi nama digirii fixee dipplooma bakka injiraa miidha bakka biyya bushuuf waamanii namni natti fakkaata rokkatti fuula Muktaar ilaalu. Har'a garuu ol taale akkamittiin akkas gooti qabeenya kiyyaa. Si'i mataa kee seeraan si gaafa yaa obboleessa. Kun eegamma seeradha. Hin jedhama akkas. Obboleessa ofii hangafa ofii osuma bakka inni yoo haadha manaaf kenneemi bakka dhiisuu qaba bakka. Dhiisee walitti nu araarsaa jechuu qaba. Horii sana argachuuf caaltuu daraaramuu qaba. Inumaayyuu caaltuu maatii kiyyannaa kennee Muktaar keessaa hin qabu jettee jirti. Garuu caaltuun kunillee horii hundumaa walitti ooffatte na fakkaate. Ka Muktaarillee ka isheellee walumaa oofte na fakkaata. Horii maqee jiru. Kanaaf aarema Muktaar. Yoo aarellee araaramuu qabani bakka caaltuu waliin araaramtanii qabeenyi sana fudhachuudha lamatti nyaadhaa qixxeetti. Akka itti ijoollee keessan guddifadhaa. Maali kun akkamitti ani asitti akkas rifadhe warri jaarsa akkam rifatan yeroo inni utaalee biraa ka'e. Obboleessa isaa akkana isa jaalatu obboleessa isaa jireenya dhugaa rabbii nama jireenya obboleessa akkasii qabu jechuun eebbifamu asii jimar dhugaa rabbii warreen akka obboleessa Muktaar kana qabdan maashaallah. Muktaar bira darbee haadha manaa Muktaariif mucaa Muktaariif yaade. Muktaariifis nama sirriitti yaadu yeroo Muktaar namni faana bu'ee agartanii yeroo jadiid viidiyoo waraabu isuma kana bara obboleessichi. Maashaallah nama ajaa'ibaati. Nama mucaa Muktaariif yaadu. Muktaar garuu nama kanaa miti. Akkamittiin horii kiyyaa uffatti akkamittiin akkana godhatti akkamittiin seeraan sin gaafa maali Aabbo warri shamarraniif hin dagatiin hame dhiiruma mee warri shamarranii kun akka gootani abbaan manaa kiyya na jaalataa ofitti na qabataa lafeen kiyya tokko dhiigni kiyya tokko an karaa cinaacha isaan bahe inni karaa lafee koo bahe jechuu isaati mee of eeggadhaame jarri fira ofii miti jarri gaafa kaate araarama yoshiin jettu dhugaa rabbi ergi Muktaariitii of eeggadha hirri hundi nagaan qabu bakka ani akka miidiyaa kanarraa ka dinqisiifadhu Muktaariif Saayidoo ayuu jireenya irratti dhugaa rabbi har'a garuu isaantu jireenya diddiigee fiigaa jira maalodha nama ajaa'ibdan dhugaa rabbi innaa Muktaar har'a badii guddaa qaba akka ajaa'ibaatti illee ani itti aaree jira karaa mataa kiyya hordoftoonni duraanuu sin itti aartu har'a garuu akka itti tuffatee utaalee biraa ka'uusaatti baay'ee takka gaddeen dhugaa rabbi bakka isaanii natu gadde dhugaa rabbi.